kun sagantaa BBC afaan Oromooti nu waliin tura. Ashama akkam jirtu hordoftoota keenya sagantaa keenya kamisaa eegallee jirra. Qophii keenya kanaan manni maree bakka bu'oota uummataa naannoo Tigraay heera naannichaa irratti fooyya'insa godheera. Barbaachisummaa isaaf yaada mormitootaa qabna. Obbo Jawaar Mahammadiif Obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee namoonni 14 galmee qorannoo duraa keessatti hammataman har'a mana murtii dhiyaataniiru. Ragaalee namootaa 15 kunneen keessa namoonni 5 golgaa yookaan immoo magaarajaa duuba ta'anii maqaan isaanii osoo hin himamin jechi isaanii naaf yaa dhagahamu jechuudhaan abbaan alangaa mana murtichaatti iyyateetiin ture. Hooggantootniif miseensotni abaa'u ammoo har'as mana murtiin dhiyaanne. Poolisoota shakkamee kanaaf qorannaa koronaarra jiru kanaaf qoommatanii dhiyeessuu hin dandeenye kan jiru nutti himan. Ani galaanaa balaayi nu waliin turaan isin hin jedhu. Manni baree bakka bu'oota uummataa Tigraay heera naannichi ittiin bulu irratti fooyyee taasisuun teessoo paarlaamaa 38 dabale. Manni marichaa walga'ii hatattamaa har'a taasiseen keewwata 48 heera mootummaa naannichaa ka fooyyesse. Bu'uura fooyyee kanaatiinis dambiin filannoo walmakaa hojiirra ka oolu ta'aa jedhameera. Yaadataa Biraanuu dabalee isinitti hima. Hojimaata fooyya'e kanaan teessoon parsantiin 80 paartii sagalee caalmaa argateen kan qabamu yoo ta'u parsantiin 20 hafe ammoo bakka bu'ummaa wal madaaluun paartiilee dorgomtootaaf akka hiramudha kan ibsame. Lakkoofsi teessuma mana maree Tigraay kana dura 152 kan ture yoo ta'u fooyya'e kanaan 190 kan ga'u ta'a. Obbo Amaanu'eel Asaffaa hoogganaa biiroo haqaa naannichaa yoo ta'an fooyya'insa taasifame akkasiin ibsu. 152 lakka baqadmoo. Labsii durii irratti teessumni mana maree 152 ture. Sunis seeruma filannoo duriitiin kan guutamu ta'a. Teessuma 38 haaraa dabalamaniif ammoo paartileen dorgomtoota isaanii poostaan saamsanii komishinii filannoof galchu. Teessoowwan 38 sagalee paartiileen buufataalee filannoo garaagaraatti argatan walitti qabamee akka hiratan taasifama jechuun manni marichaa kan murteesse. Erga sagaleen paartii sagalee caalmaa argate baruudhaaf lakkaa'amee teessumni kennameefin booda sagalee waliigalaa keessaa paartiin tokko kan argate hagam akka ta'e adda baafama. Namoonni teessuma kana argatanis kan maqaan isaanii poostaadhaan gale yoo ta'u paartiilee dorgommii kana irratti hirmaataniif carraa lama kennaa jedhu. Paartileen miseensota isaanii paarlaamaa galchuuf fedhan seera haaraa kanaan yeroo lama dorgomsiisuu danda'u. Jalqaba naannolee filannoo hundatti dorgomanii darbuu danda'u jedhanii amannaan hirmaachisuu danda'u. Lakkii darbuu hin danda'anii jedhanii yoo sodaatan ammoo poostaadhaan saamsanii galchuu ni danda'u. Yoo naannoo dorgomanitti mo'uu baatan sagalee waliigalaa jiru keessa teessuma argataniin miseensa isaanii paarlaamaatti galchuu danda'u. Fooyya'insa kana ilaalchisuun paartileen mormitootaa lamatti waan qoodaman fakkaatu. Dubbiimaan paartii saalsaay wayyaana Tigraay obbo Kinfa Haddush ejjennoo dhaaba isaanii akkasitti ibsu. Nuti filannoon madaalawaa ta'e akka gaggeeffamuuf ture yaada kan dhiyeessine garuu yaadni akka paartii mormituutti dhiyeessine labsii kana keessatti hin hammatamne. 28 ta'uu isaatti waliin gallu. Harka 20 qofatu morkii madaalawaa qabaata. Harki 80 garuu adeemsa filannoo duraan ture itti fufsiisa. Sababa kanaan paartileen mormituu paarlaamaa akka hin galleef carraa ka dhiphisuu fi paartii bulchaa jiruuf ammoo balbala paarlaamaa kan bal'isuudha jennee yaadna. Gama biraatiin harka 20 ishee haftettis paartiin bulchaa jiru kan dorgomu yoo ta'u hojimaati filannoo walmakaa kun hammataa miti jennee yaadna. Lakkii ishuma qabannee fuulduratti irratti hojjennaa kan jedhan ammoo dura ta'aa paartii Asiimbaa obbo Doorii Asgadoomi. Seera kana nuti ni deeggarra. Keessumaa 152 irraa 190 guddachuun isaa gaariidha. Paartileen hedduun naannoo keenyatti uumamaa waan jiraniif lakkoofsi dabalamuun carraa bal'isaaf. Maree kanarratti osoo hirmaannee yaada keenya kenninee gaarii ture. Sanaan ala garuu murteen amma murtaa'e akka jalqabbiitti gaariidha jennee fudhanna. Kana dura guutummaan guututti paartii tokkoon to'atamee kan ture harka 20 argachuun paartilee morkattootaa ni jajjabeessa. Amma
Mammo Desalega Gababo, Ministeri di Mala Ethiopia, Doinsa Libanos Magala, Beirut Kesa Timuda Teturin, Lubulla Mi Ethiopia Toku Darbufi, Namos Nikudan Mida Mubexisim, Libanos City Consola Generali Ethiopia, Botamasgan Umar, Namota Kudan Kesa Dubertin Toku Mita Gudan Rage Kutat Ukupsa Tota, Hala Mita Mani Kesa Jirachu, BBC Timaniru. University in Jimmasaganta, Yadano artist Hachalu Ndesa, Guyarobi Darbitasisen Foundation artist Hachalu Ndesa Ndesuf, Hoje Galusabexise, BBC Fiada Kankenan, President in University Cha, Dr. Jamal Abbafita, Foundation in Hachalu Ndesa, Kan Arti Adaf Sena Umatoromo, Irati Koranoni Titasifa Mutausadu Button. Ethiopia ti corano coronavirus sati digdamia for Durban kesati tasifamen namota ibbashanif jatamia for ratti virusi chiwargamu lubun namota sagali darbera namota qabaman kesa ibalamaf torbatami saddet finfinnet yotaw ibbatokof tokwamo oromiatti lakof sinamota sati digdamia for Durban qorotamani kumasagalif ibbajaf sad kumasagalif jatami saddet yotaw namotni haran ibbafurif digdami sagal dandamataniru Odessa Kenya kaitianun hedduni sani ergatwanno jal olani jato ko kadabarsan hoggantonif misensotni adda bilisumma oromo harramana murti ana magala sulultati diachuf billamni qabame turus oso inniatin hafusani abukato wan shakkamto takana kesa tokko katan obotuli bayisa BBC timan namutni harramana murti chatti diachuf turane nyufa katan ka eran obotulin sababa malin adda chikun akkain gegge famnes waile Kenya buzwar qolana timaniru Okay, so this is good Helata, the child to Takala, Colonel Gamachoyana, Kyle Borana, Nami Benya, Tao Taudata, or Boker Nessa, Rani? Mm-hmm. I told one living Lemisani, Ganamalakam Nichmatega to the Marty or Jean Martin at the Rene, Catalina Chitore, Angus Re. Bati Wataji Kan Kawamani, Atawale Dosanjirani, Namni Kawatamati Kunjiru, Yaruako de Fandojo, the Commission Police Romea, Jiru Kanjiru Kani Hima Mumale, Bakakana Jirame, Martin is notice Sarginari business back no serna. The Dachar is anti achuftur and a saturi. Manamurti Anna, Magala Sulta Derama, Manamurti Galmin Magasani Baname Kajula Legera, Mandimurti Jiru Shakamtoni kun bakato atamani jiran kanatti maati daf abukatu dan walarku dan dani amma malar kitani bektu policy nille lalu dandau argu dan esu jere guyala ma abukatu ti mani argu dandi bellam ni sane guyatti darbe sinitti maniro bor wale bodatti nun jarani me borisan Obbo Baqqala Garbaa Jawaar Mohaammed dabalatee namootni 14 mana murtii federaalaa sadarkaa jalqabaa ramaddii araadaa dhaddacha yakkaa tokkoffaatti dhiyaataniiru. Namoonni kun galmee qorannoo duraanii yakki isaanii qoratamaa ka jiru yoo ta'u abbaan alangaa ragaa namoota 15 qabaachuu ibsee isaan keessaa 5 haguuggii yookaan magaarajaa keessa taa'anii ragaa akka bahan gaafatee hayyamamee fiira. Abukaatoon shakkamtoota kanaas gaaffilee dhiyeessan qabu. Abtaamu tababuud addacha kana ordofee gabaasanuun gahee qabaa kunoo.
guyyaarra kana mana murtii federaalaa sadarkaa jalqabaa ramaddii araadaa dhaddacha yakkaa tokkoffaatti kan dhiyaatan obbo Juwaar Mahammad akkasumas obbo Baqqalaa Garbaa fi obbo Hamzaa Booranaa dabalatee waliigala namoota 14 dhiyaate. Namoonni kun galmee qorannoo duraa abbaan Alangee bane keessatti hammatamaniiti kan isaan dhiyaatanii. Dhaddacha guyyaa har'aatiinis abbaan Alangee ragaaleen namoota 15 ani qabu naaf yaa dhaggeeffataman jechuudhaan dhaddachaaf iyyata dhiyeessuu isaatiin jecha ragaalee kunneen dhaga'uudhaaf ture manni murtichaa jechuudha. Abbaan Alangaa mana murtichaatiif akka iyyatetti ragaalee namoota 15 kunneen keessa namoonni 5 eegumsi kan taasifamaafii jiru akka ta'ee fi akkasumas immoo jecha isaanii yeroo kennanis golgaa yookaan immoo magarajaa duuba ta'anii eenyummaan isaanii yookaan maqaan isaanii osoo hin himamin jechi isaanii naaf yaa dhaga'amu jechuudhaan abbaan Alangaa mana murtichaatti iyyateetiin ture. Manni murtichaas dhimma kanarratti fi dhimmoota biroo irratti yaada abokaatoowwan gaafateeti kan ture. Abokaatoowwan isaaniitis jalqaba irratti wanti isaan kaasan keessattuu dhimma dhaddacha wajjin wal qabateeti. Dhaddachi kun hawaasaaf banaa miti jechuudhaan kan isaan dubbatanii. Kanaafuu adeemsi kun amanamaa ta'uu isaa uummanni illee akka hubatuuf dhiphinni galmaa kan jiru yoo ta'e illee galma bal'aa barbaaduudhaan ifatti adeemsifamu jechuudhaan gaafataniiru. Kana malees immoo nuti yoo xiqqaate yaada keenya kennuudhaaf qabiyyeen himataa abbaa Alangee nutti himamuu qaba jechuudhaanis himanniiti kan isaan jiranii. Keessattuu shakkamaan tokko dhimma ittiin himatame baruudhaaf immoo mirga heeraan kennameef ni qaba jechuudhaan heera biyyattii keewwata 20 tuquudhaan abukaatoowwan kunneen kaasaniiti kan jiranii. Haa ta'u malee abbaan Alangaa gama isaatiin dhimmi kun qorannoo duraa waan ta'eef dhimma yookaan immoo qabiyyee himataa abokaatoodhaaf yookaan immoo shakkamaadhaaf himuun dirqama miti jechuudhaan dubbataniiti kan isaan jiranii. Kana malees immoo dhimmichi dhimma falmiin itti taasifamu yookaan immoo himanni banamee falmiin kan adeemsifamaa jiru waan hin taaneef kana malees immoo keessattuu dhaddacha ifa gochuudhaan yookaan immoo hawaasa banaa gochuudhaaf gochuu wajjin wal qabate dhimmi kun dhimma amma ka'uu miti. Silaa tarii himanni hundaa'ee waan hin jirreefu waan boodatti ka'uu danda'udha jechuudhaan abbaan Alangaa dubbataniiti kan isaan jiranii. Manni murtichaas falmii bitaaf mirgaa erga dhaggeeffatee booda qabiyyeen himataas abukaatoo yookaan immoo shakkamtootaaf itti himamuudhaaf bu'urri seeraa dirqisiisu kan hin jirre ta'uu isaati kan isaan kaasanii. Akkasumas immoo eegumsa ragaalee wajjin wal qabateetis ragaaleen kunneen eenyummaan isaanii osoo hin bahin yaada isaanii yaa kennan jechuudhaan murtee yookaan immoo ajaja kenneeti kan inni jiru. Kanaafuu manni murtichaa ragaalee qorannoo duraa abbaa Alangaa dhaggeeffachuudhaaf hagayya 4 bara 2012 sa'a 7 fi walakkaatti beellama qabateeti kan inni jiru. Ayyee egaa obbo Baqqalaa Garbaan mirgi wabii isaanii akka eegamuuf gaafatamee beellamni har'atti qabamee ture. Akkasuma immoo guyyaa kaleessaa gaazexeessaan OMN Mallasaa Dirribsaaf warri kaanis mirga wabii isaanii mana murtiitti eegameefii ture. Har'a immoo oliyyannoon gaafatamee ture. Amma galmee kana jalatti dhiyaataniiru waa'ee isaa naa himime. Gaazexeessaa OMN kan ta'e Mallasaa Dirribsaa mirgi wabii eegameef akka gadhiifamu manni murtii federaalaa sadarkaa jalqabaa murteessuu isaa yookaan ajaja dabarsuu isaa ni yaadatama. Haa ta'u malee galmee qorannoo duraa abbaa Alangee har'aa kana keessatti hammatamee innillee mana murtichaatti dhiyaateeti kan inni jiru. Akkan odeeffannoo abukaatoo isaa obbo Kadir Bulloo irraa argadhetti egaa wanti isaan jedhan silaa akka seeratti osoo ta'ee jalqaba ajaja manni murtii kenne isatu hojiirra ooluu qaba ture jechuudhaan kan isaan dubbatanii innis mirga wabiitiin garlakkifamuusaa jechuudha. Gama biraatiin obbo Baqqalaa Garbaa guyyaa dheengaddaa ture mana murtiitti dhiyaatanii mirgi wabii koo naaf yaa eegamu jechuudhaan isaanis abukaatoon isaaniitis gaafatanii kan turanii manni murtichaas har'atti beellama qabateeti kan inni ture. Haaluma kanaan guyyaa har'aa kana dhaddacharrattis dhiyaatanii turanii obbo Baqqalaa Garbaan keessattuu dhaddacha qorannoo duraa kanarratti illee dubbachuudhaaf fedhii akka qabanii fi yaada isaanii akka dhiyeessan mana murtichaa gaafatanii turanii. Manni murtichaa garuu abukaatoowwan keessaniif yeroo gahaa kenneera jechuudhaan carraa dubbachuu osoo hin laatiniif darbeera jechuudha. Mirga wabii gaafatanii irrattis murtee kennuudhaaf guyyaa har'aatiif ture kan beellama qabate. Beellamni kunis immoo gara guyyaa wiixataatti darbuusaa abukaatoo isaanii irraa odeeffadheen jira galaana. Ayyee Abtaamuu xibabuu Finfinnee irraa gabaasa nuun geessee fi sin galateeffadha. Nagaan ture. Galatoome. Dhaggeeffattoota keenya qophiin har'aaf jennee qopheessine asumarratti xumurama. Odeessaalee haga ammaatti isin biraan gahaa turree fi odeessaalee keenya ka biroos marsariitii keenya akkasumas fuula feesbuukii keenya irraa argachuu dandeessu.
kopi kana ka kopi se yadata branuti torani mo simbran gaha kature galana balai boru kopi brati walitide bina wan walin turtani feddu singalate fanna nagantura